Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan, akkam ooltan? Nagaa keessan? Alhamdulillah, nagaa jira. Obboleeyyan tiyya, dhaamsa tokkoon qabaa, kanaaf hin dhufe jechuudha. Dhaamsa kiyyas maalidha? Obboleeyyan keenya Itoophiyaa keessatti rakkachaa jiraniif sagalee haa taanuu fi sagalee haa taanuu. Nu ilaallata dhimmi kun. Yaa obboleeyyan tiyyan, callisinaa. Hedduun keessan isin eegee dadhabee, warri chaanaala gugurdaa qabdan callisaa jirtanii. Kanaaf obboleeyyan keenyaaf sagalee haa taanu isiniin jedha. Dhimmi barattoota Itoophiyaa keessatti salaata dhorkamaa jiranii anas na ilaallataa jennee viidiyoo gaggabaabaa haa dalagnu. Achi ammoo nama dalagees yoo jiraate du'iti haa goonu, sagalee haa taanu. Callisuu hin qabnu jechuudha. Kaafiroonni asitti qosoqosaa jiru, achi uummanni ittiin tini jedhee jira. Kanaaf jabaannee amantaa keenyaaf haa dhaabbannu, hin lallaafina inshaallah, tokkummaan keenya jabee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan: "Man lam yujma'a siyaama qabla al-fajri falaa siyaama lahu." Namni soomana subiin duratti walitti hin qabatin soomanni isaaf hin jiru jedhan. Akkana jechuun namni tokko soomanni kun akka isarra dirqama ta'e, akka boru soomanu, soomana waajibaa akka boru soomanu akka Rabbiin dirqama isarra godhe lubbuu isaatti himuu qaba. Dirqama akka ta'e osoo ofitti hin himin akkana yoo soomane soomanni isaaf hin jiru. Soomanni kun akka dirqama sirra ta'e lubbuu teetitti himtee ergasii soomanu qabda. Yeroo hiraaba nyaattu, of baroo yeroo nyaattu jechuun akka soomanni kun dirqama sirra ta'e lubbuu teessanitti hima.